garaa kutatte baqa. Maal jettee? Ani ni kanarraa buusu qabeenya koo naaf haa hiru baqa. Qabeenya naaf haa hiru. Ani baqa jettee baay'ee dadhabdeetu hafuura dadhabbiitiin odeessaarti. Anis eenyuun fuudhee eenyuun hiikee jechuu koorraa innis waa'ee kootti dhama'uu isaarraa rakkachuu isaarraa naa hiiku qabeenya koo naaf haa hiru. Jaarsummaa erga artikissiidhaan miti karaa nagayaa jechuudha. Isa karaa nagaa ofii walii kanii waraqata mana murtii geeffatan jechuudha. Otoo waliin kasasiin basimimminnat. Anis isarratti re'aakshinii hojjechaa hin jiraadhu. Kun egaa haayilaayitiidha malee ganaa muubeen fa'aa haasa'u. Jaarsummaatti dhaqaniitu baay'isee gadda jaarsummaan ergamni isaan gaafa jaarsummaa Sayiditti dhaqan isaanii Sayid immoo deebisee jaruma jaarsummaa Sumayyaatti hin ergine ijoollee koo naa agarsiistu hundan dhiise yeroo inni jedhu amma jaarsummaatti dhufan jechuudha. Mee waa isaan haasa'an hin dhaggeeffanna. Laayikii godhaa garuu eela diddaniitu isin diddanii mana keessan hin dhufa gola keessan dhufnaan garuu yeweelkom innee. Garuu maalumaafuu itti waraqatuma sanaan adda bahuudha malee anaaf Sayid nama adda baheedha. Nama waggaa 2 adda bahe garuu waraqata seera qabeessaan adduma bahuudha malee maaliif akkasitti sitan jaratu akkamitti akka jennaan dhaqneeyyu akkamitti hiiki jenna jaarsummaa dhaqnee. Jaarsoliin akkuma Sayid biraa deebi'aniin Sumayyaa bira jaarsummaa dhaqaniiru jechuudha. Erga addaa turre waggaa 2dha jedhe Sayid. Garuu immoo waan inni barbaade ijoollee koo naa agarsiisisin jedheera. Isa booda waan dumaa nan dhiisaa yoo barbaadde na faana jiraachuullee haa dhiistu fedha ishii yoo barbaaddaa jirtu garuu ijoollee kee akkana agarsiistu naa gaafadhaa jedhanii gaafataa jiru jechuudha. Deebiin Sumayyaa maali? Miskiina inni lafeen cabes jaarsummaa dhaqeera argitan miti. Miskiina lafee cabsee gee ammoo Sayidoodha jaarsummaa dhaqee. Miskiina natti fakkaata mucaan kun homaa cabe malee. Sumayyaan yeroo afaan hiikkattumaa itti seetanii anu har'a sin barbaadeen ture isin jaarsummaadhaaf dhuftanii na barbaaduu keessanirrayyuu anu sin barbaadeen ture. Kanaaf immoo egaa Sayiditti isinillee deebitanii jaarsummaa deebituu jetteen. Jaarsummaa Sayidoon isheetti ergamti isheenis deebitee Sayiditti ergite jechuudha. Hundaam ani na jibbisiisee safaan olii gaffifiigu baay'ee na jibbisiiseera. Kanaafiyyuu bilbila bilbiltaafi jetteen. Sayidoodha bilbila bilbiltaa. Sumayyaa maatii seetan Sayidii waggaa 2 olii gaddeemaan ture barbaadaan ture jedheyyuu bashannanaaf olii gaddeemaa ture inni jireenya isaa tokkollee waan dhaabe hin qabu. Jireenyuma isaa otoo jiraachaa jiruuti olii gaddeeme kun immoo isaaf akka bashannanaati. Anatu hidhamee taa'aa ture malee ijoollettii kana achitti darbadhee jiruu mataa koo nan jiraadha jedhees nan danda'an ture. Kennituu fiiree. Sumayyaan garuu sagaleen ishii baay'ee sagalee gaddaan yeroo qachuun namaan na hiike yookaan gaa'illi keenya haa jigu yeroo jedhamu dhugaa dubbachuudhaa fi gammachuudhaan miti. Wanti sun kan ta'u bifa gaddaatiinidha. Bifuma gaddaatiin namni jaallatee gaa'ila isaa hin diigu otoo jaallatu otoo barbaadu wal dhabdeen yeroo baay'atudha. Sumayyaan har'a akkanatti sagaleen ishiillee sagalee baay'ee gaddadha. Akkanatti ani ijoolleen nu filatanii nu barbaadanii miti kan dhufan nuti ijoollee kana barbaadee fide. Kanaaf ijoolleen kun akka tangalaattaan hin barbaadudheen ciniinnadhee ijoollee kana qabee taa'aa ture. Kanaafuu ammati bilbila bilbilteefi itti asumatti. Bilbila bilbilteefi jaarsummaa qaamaan itoo hin taane deebisuu jechuudha. Sanni ijoollee naa agarsiistu jedheefi. Ani sifaxxaritte yeruma uumamayyuu ani ijoollee ittiin agarsiisu garuu bilbila bilbilitii akka ni kaanarraa buusu achi booda qabeenya akkanaa hiru. Muubaan sun hin didee maaliif akkas jettaati akka salphaamatti adda deemuu hiikamuu kana murteessitaayyuu jennaan miikii inni cabee sun cabee fayye sun immoo lakkii ergamni waan ta'eef Sumayyaa bira dhufneerra. Sumayyaa bira dhufuu keenya immoo ragaadha yuutitti bilbilatti bilbilee kun haa dubbattu kallattiidhaan jedhee jechuudha. Muubeen sun hiddidaa jirachuudha. Lakkii kanatti hin dubbannu ittiin himnuu jennaan ati amma nu sirreessus nu araarsus hin dandeessu. Sababni isaa nu nama waggaa 2 addaan bahedha. Addaan baaneerra waggaa 2. Namni kan walitti deebi'u ji'a 2 ji'a 3 waan muraasa yoo adda ture yookaan wallola xiqqoo ta'e walitti araarama. Hankoof kan Sayidoo garuu baay'ee fagaataadha.
wanti sirrate illee hin jiru. Wanti sirratus wanti sirrates hin jiru waan ta'eef anaafis ammoo kan adda baasu na hiikuu bichaadha jette. Sa'iidootti bilbilamaa jechuudha. Mee Sa'iidoon bilbila kaasee maal deebisaaf laata? Walumaan dhaggeeffanna. Deebii Sa'iidoo jechuudha. Sa'iidootti dawwalamaa jira. Kunatti itti bilbilanii waan laphee nama sabbaru itti himan jechuudha. Sa'iidootti na hello assalaamu alaikum Sa'iid jedhanii achi booda jaarsummaa sitti deebistee nutti ergite naan kam jennaan ijoolleen agarsiisuu garuu naa hiiku siin jechaa jirti. Nayyee naa hiiku bakka sadhumaa naa hiiku ni kaanarraa buusu qabeenya naaf haayiruu jetti. Yaa ugaa sagalee gaddaatiin itti manii innis maayedha. Karaa ishee erga dhufeedhaan maal jettanitti naa himtu seetanii karaa ishee erga dhufee erga na hiikiin dhufee qabeenyumaa tokkoon argattu jedhe. Qabeenya waan tokko hin argattu erga karaa ishee dhufee isatti fufuu dhageenya. Na qabeenyi kanuma ijoollee kooti jedheen. Qabeenyi kan eenyuyyuu hin ta'u kan ijoollee kooti garuu ijoollee sitti hin agarsiisu qabeenya naa hir'achuun waan hin yaadamnedha. Ijoollee kiyyaan seeraan iyyuu seeraan kana booda seeraanuu seerri naa eeyyama. Ishee kadhachuu ishee barbaaduu nuun barbaachisu seerri naa eeyyama abbaa waan ta'eef garuu qabeenya isa jettu kana mana biraan qabdu humaalleen argattu jedhe. Zaruu qalla ta'ennaa yaada kana kan isheetti fide immoo ijoollee ishee faana jiranii warra ishiin amma faana deemaa jirtutu akkana gorsee qabeenya irraa hirmaadhu kan jedhe jara isheen kana hin yaadanne hin yaaddus hin jettus. Engadas imaanii fa'aa waamteetu qabeenya koo irra taa'aa jirtu qabeenya koo irra jirtu siin jedhaanii turte. Innaa qabeenya wajjiniin horre humaan qabdu. Ani ishee barbaachaaf ijoollee barbaachatti xumureen jira. Yeroo meeqa yaman deemee Gondar Finfinnee keessa barbaadee qabeenyichi dhumeera. Inni ishee faana ijaarre inni ishee faana horre dhumeera. Kalas. Na Sa'iidoon keessan jechuudha. Ani qabeenyaan hawwii fi imaan wajjin horeen qaba malee qabeenya Sumayyaa faana horame humtuu hin jiru dhumeera. Karaa seeraas yoo dhufte kanumadha. Ijoollee kiyya immoo seeraan nan laala abbummaan kiyya naa mirkanaa'a. Yoo nan araarame ijoollee koon agarsiisattis immoo ani waan itti balleesse tokkollee hin qabu. Qabeenyi yoo jiraates immoo kan ijoollee kiyyadha. Jedhaati itti naa himaa jedhee jira jechuudha. Sitiin maal deebisti isheen erga sagalee dhaggeeffatte. Sumayyaa hin boosse ofitti qabanii ofitti hirkisaa jiru. Masaanuu mashiitu immoo ofitti hirkisa akkam dubbiin garam. Booda Sumayyaan obsa dadhabna silkii harkaa fuuttee fidaan tan dubbadhattee achi ati rabbiin hin sodaattuyyuu jetteen. Rabbiin hin sodaattuyyuu ati qabeenya waggaa meeqaa horre wajjiniin hin dhume yeroo jettonnaan ati biyyuma keessa Gondaree biyya alaa ta'e Ameerikaa ta'e jennaan yamanuu gizee meeqan deebi'e miti iyyuu tikeetti meeqaanan kutaa hoteelan taa'a meeqan fixe birrii meeqan fixe fixeeyyuu birrii liqeeffadheera jedheen. Jennaan maayitteeni ani na biramaa dhumuu didee inni si biramaa dhume. Inni si biramaa akkamitti dhume inni ana biraammoo akkamitti dhumuu didee qabeenyi. Naati intini yamaniinis yoo deddeebite dubartii barbaacha dhimma kee deddeebi'aa turte malee anaaf jettee miti jette. Innaa qabeenya immoo kan fixxe dubartii asiin baastee achiin baasuu tokko fuudhuu tokko hiikutti qabeenya fixxee jettee malee na barbaacha miti. Na Sumayyaan ani yoon sitti deebi'e na ajjeesuu fi ati koo qiimii garaatti guuttattee jirta. Qiimii bara meeqaa aggaaxamina argatte na ajjeesuuf na barbaadda mitiiyyuu sammuun kee sirrii dhadheen sitti deebi'aayyuu jettee niitolee ati fuute sammuun isaanii sirrii miti. Baqa sammuun keessan hundi keessanuu dhukkubsataadha. Kanaaf amma baramma kana si teessee sin hiiku naa ittuma inni yeroo darbe iyyuu sin barbaadu bakka kana caala sin barbaadu jechaan turreeyyuu jette.